Harka fuunee daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii akkam jirtu oduu galgala kanaaf qabaddee dhiyaadheen isinitti himaan Badrii Yusufi. Godina Harargee Bahaa Aanaa miidhagaa tolatti abbaan araddaa iddoo gorii Abdul Hayyi Yusuf Ismaa'il humnoota kumaandii poostiin hidhamuu jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiitti himanii jiru. Sabboontota Oromoo bulchiinsa keessatti quuqamaa sabummaa qabanii fi duula poolisoota adda naannoo Somaalee dura dhaabbatuun ittisaa turan hidhuun caasaa bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa balleessuudhaa jiru. Sabboontonni naannicha Usmaan Abdulatiif. Dararaa fi miidhaan kumaandii poostiin hawaasa Oromoo Godina Harargee Bahaa Aanaa miidhagaa tolaattis jabaattee kan itti fufte ta'uun dhagahame. Aanaa kanatti raayyaan ittisa wayyaanee kumaandii poostii dahoo godhachuun namoota aantummaa uummataa qaban hojjettoota mootummaa dabalatee hanga namoota dhuunfaatti hidhaa jiraachuun ifoome. Akka maddeen OMN gabaasanitti aanaa miidhagaa tolaatti abbaan araddaa iddoo gorii Abdul Hayyi Yusuf Ismaa'il kumaandii poostiin hidhamee jiraachuu addeessan. Alaan haaraan itti jabaachaa jira. Amma fakkeenyaaf yoo si kaase caasaa mootummaa jira kaase namoota uummataaf soofama qaban mana gaasii biyyaa ka jiran hedduu biyya amma yoo inni kun maqaa kan si kaasu taate abbaa araddaa iddoo gorii kan jiraamu Abdul Hayyi Yusuf Ismaa'il nama jaamu amma jira. Sababa uummataaf kun kaneef isaan irraa bakkeetti fuudhanii amma gaba jira kanatti fudhatanii jiru jechuudha. Abdul Hayyi Yusuf Ismaa'il jedhama. Abbaa isaa Yusuf Ismaa'il waliin akkasumatti isaan lakkisuu fuudhaman jechuudha. Kanaaf akkasitti amma kana dhiibbaan irra jabaachaa jirti. Amma akkasumatti uummata kan deemanii doorsisaa jiranii hanga caasaa naatitti tokko tokko maqaa kan sanii gargaaru jiranii. Tokko waan jira dhiibbaan daraan jabaachaa jirti. Akkasumatti akkuma Oromiyaa akkaan jira rakkoo irratti argaa jirtu kumaandii poostiin amma alaan namni tokko fagoon danda'u. Namni tokko kiree kan jennu danda'u namni tokko sochii kallee halkanii fi kana sochii hundi danda'u haala sochii haala sochii danda'u. Abdul Hayyi Yusuf namoota isatti dhihaatan waliin kan hidhame ta'uu ibsuun maatii isaarraayis abbaan isaa Yusuf Ismaa'il kan waliin butamee hidhame ta'uun beekame. Namoonni humnoota sirna wayyaaneetiin adamfamuuf barbaadamaa jiran naannichatti hedduu ta'us maddeen saaxilan. Sabboontota aanota daangaa Oromiyaa irra jiran adamsuun laaftuutti diinni daangaa cabsee waan barbaade akka to'atuuf shira kaayyeeffame ta'us ragooyyoonni ibsurratti argaman. Abdul Hayyi Yusuf nama aantummaa uummataaf qabuun dhageettii jabaa horatee fi nama ergama diinaa naannichatti tarkaanfachiisuu dhabee waadaa uummataaf gale guutaa ture. Yakka tokko malee gochi kumaandii poostiin isarratti raawwate dallansuu hawaasaa cimaaf har'asaa qajechuun jiraattonni dubbatan. Aanaa miidhagaa tolaatti sochiin hawaasaa labsii yeroo muddamaa tana keessa guutumatti ugguramuu himan. Keessattuu halkan humni hidhate hedduminaan waan faca'uuf haalli nageenyaa yaadda isaa ta'uu namni garasii dubbifne ibsama. Duulli uggura boba'aa qeerroon yaamichi dhihaates aanichatti milkaa'ina gaarii mul'isaa jiraachuu addeessa. Gama biroon aanaan miidhagaa tolaa aanaa waraana addaa naannoo Somaalee raayyaa ittisa biyyaatiin deeggaramuun weeraramaa turte ta'uu himuun hanga ammaatti humni hidhate kun naannicha keessa hidhannoo waliin sossohorratti argamamu. Gandoonni waraana addaa naannoo Somaalee kanaan fudhatamanis bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa jalatti uummata Oromootiif hin deeffamne. Yaani addaa ollaa fayyaatiin fakkeenyaaf Alitoophiyaa dhandhama yenneeti Obosyaa faayinaa isaan kun gugee naannootti uummannee kan jiru jechuudha gabayaaf kanaaf. Amma yeroo dhala kana namoonni ce'anii asii bira kan dhufan waan jiranii filannoon isaanii akkuma jirtutti jiranii qabatamaa kan hundisaa jiran. Filannoo guutuu qabatee naannoo isaanii kan socho'anii hanga ammaatti baadiyyaa. Fayyisanii jiranii lafatee nyaan qabatanii akkasumas irra jiranii kumaandii poostiin isaanii hin kaafne achi dheeyyiteeti isaanii akkasumas jirti danoo isaanii hedduu waliin nuyaa jiru kana miti. Sochiin geessuun gandoota diinaan fudhataman kanneen Oromiyaa jalatti deebisuu godhamaa jirtu uummata Oromootii fi bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaarraayis bifa barbaadameen kan mul'achaa hin jirre ta'uu jiraattonni gandoota daangaarraa komii qaban kaasan. Godina Gujii Bahaa Aanaa Gooroo Doolaa ganda horsiisee bulaa Balambalii fi magaalaa Jiddoolatti dabballoonni OPDO ergamtoota wayyaanee ta'an korabittinneessatti fayyadamuun hawaasa nagaa hidhaa fi daraaraa akka jiran gabaafamee jira. Wayitaa qabeenyi albuuda naannichaa alagaan saamamee gara biratti fe'amaa jiru kanatti dabballoonni wayyaanee akkuma kaleessa uummataa keessaa dhalatan miidhaa akka jiran maddeen gabaasanii jiru. Muhammad Fantaallee gabaasa kana qindeessee jira. Jiraattonni Gujii Bahaa hidhaa fi dararaan mootummaan Itoophiyaan irratti raawwataa jiru daran nutti hammaateera jechuun dubbatan. Dabbaloonni OPDO godina hanga aanaatti jiran naato tokko malee hawaasa nagayaa goolaa akka jirantu dhagahame. Godina Gujii Bahaa Aanaa Gooroo Doolaa ganda horsiisee bulaa Baalambalii fi magaalaa Jiddoolaatti dabbaloonni OPDO korabittinneessaa fayyadamuun hawaasa nagayaa hidhuu fi dararaa daangaa maleessa irratti raawwachaa akka jiran jiraattonni naannichaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiitti himan. Akka jiraata naannichaa tokko yaadannoo laateetti hidhaa fi dararaan kun kan hammaachuu jalqabee bitoota 33 bara 2018
gaafa guyyaa jimaatarraa eegalee yoo ta'u hanga ammaatti haara galfii tokko malee jiraattota naannichaa hiraarsu reebicha ulfaataa irratti raawwachuu fi hidhuun cimee itti fufe akka jiru gabaafamee jira. Jiraatan kunis akkanaan dubbata. Uummanni amma kuun kora jira, kuun immoo mana barumsaa egaa halkan keessa taatee shinirraa jalqabamee dhiiraa dubara osoo hin jirin naanamaa bulanii jiraarfaman gara hin jennetti uummatarra dhaqqabnu jira. Amma kuun keessumaasii fi irraa buqqabee baddaa jira. Kuun immoo magaala keessa kan jiru hundinuu qabame nama xiqquma guyyuma tokkumaasii qabsaa'usaa jechuun uummata akkuma jiru hin jirlaa hiruu jiranii. Kanaafuu falli kun qaama ergamtuu wayyaanii ta'een oksijiyoonii raawwatamu jira gochuu garagalanii. Yeroo ammaa kana jiraattonni kun garagaraa baqatanii jiru. Kan magaalaa jiran immoo hidhamanii jiru. Kan gaggeeffamaa jiru hidhaa jumlaatiin duula hidhuu fi hawaasa nagayaa dararuu hawaasa irratti kan bane dabballoo toophiidoo ergamtoota diinaa ta'anidha. Warra waajjira nageenyaa aanaa gooroo duula kan nama nageessaa baanasaa jedhamuun hoogganan yoo ta'u amma gabaatti nu harkaa qabnu ka waajjira poolisii aanaa gooroo duulaan gara magaalaa harka lootiif dabree gara nama jahaati isaa qabarraa boruu jedhamaa jaarsa ollaa tokko gaarii birbirsa duulachaa. Beekoo birbirsa dullachaa waaqoo guutuu jamaal uturaa warquu leenqoo nama jedhamu amma gara aana gooroo doolaa dabraniiranii waan isaan hidhamanii hangaamma sirnaanii kan jireen hin jiru. Nama nagayaa harkaaf miila hidhaniitumoo hidhuu fi hiraarsuun erga hammaatee har'a guyyaa sadeessuudha. Ergamtoota diinaa biroo wajjin ta'uudhaan gocha gara jabummaa kan adda durummaan kan raawwataa jiru itti gaafatamaa bulchiinsa fi nageenya aanaa gooroo doolaa kan ta'e nama nageessaa baanataa jedhamu tahuu madda keenya kun saaxilee jira. Namoonni gidiraa kana keessaa harka qaban biroo immoo hojjetaa waajjira bulchiinsa fi nageenyaa kan ta'e baallii gooroo fi jiraataa ganda baalambal kan ta'e shamballoo namoonni jedhaman basaasota hamoo hawaasa mankaraarsaa jiran tahuu maddeen addeessanii jiru. Namoota hidhamanii hiraarfamaa jiran keessaa maqaan isaanii kan nu dhaqqabee isaa qabarraa boruu Jamaal Uturaa, Daadhii Birbirsaa, Tekoo Birbirsaa, Waaqoo Guutuu, Warquu Neenqoo, Boonaa Birbirsaa fi kanneen biroo yeroo ammaa magaalaa Jiddoolatti hidhamanii akka jiran maddi keenya kun ifa godheera. Kana malees namoota baay'ee korbittinneessatii walitti qabuun mana barumsaa Jiddoolaa jedhamu keessatti hidhanii akka jiranii fi hawaasni achi keessa jiru guyyaa har'aa wajjin guyyoota sadiif reebicha beela fi dheebuun hiraarfamaa akka jiran himamee jira. Godina Hararge bahaa nagaraa mul'ataa keessatti humnoonni raayyaa ittisa wayyaanee jiraattota nagayaa irratti rasaasa roobsuun namoonni hedduun qe'ee isaanii gadhiisanii gara bosonatti baqatuuf akka dirqaman himame. Oduma wal qabatee nu gaheen godina Shawaa Lixaa aanaa Calliyaa magaalaa Giddoo keessatti dargaggoonni Oromoo shan humnoota mootummaatiin butamanii fudhatamuu isaanii jiraattonni Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii itti himanii jiru. Faayizaa Ilaas jiraattota dubbisuun oduu kana qindeessitee jirti. Humnoonni raayyaa ittisa mootummaa wayyaanee akkuma amaleeffatan hawaasa nagaa keessa bobba'uudhaan tasgabbii dhorkataatii jiran. Humnoonni kunneen yeroo ammaa duula namoota nagaa hidhuu kana cimsanii kan raawwachaa jiran yoo ta'u, dargaggoota hedduu badii takkaan malatti irree buufi hidhuu irraan kan hafe manguddoota hedduus doorsisaa adda addaa irraan gahaa akka jiran maddeen keenya gabaasan. Haaluma kanaan godina Harargee bahaa aanaa gaara mul'ataa keessatti humnoonni kunneen ganamaarraa jiraattota nagaa irratti rasaasa roobsuun namoonni hedduun qe'ee isaanii dhiisanii gara bosonaatti baqatuuf akka dirqamantu himame. Akka nannachiraa dubbifne yaadamuuf kennetti poolisoonni raayyaa ittisa wayyaanee kunneen ganamaarraa bariisaa konkolaataa hedduun gara aanichaa akka naqaman himuun sagaleen dhukaasaattis garmalee dhagahamaa akka turteedha namni kun kan dubbatu. Sababni isaan dhukaasa kana hawaasa nagaa irratti banuuf dirqaman maal akka ta'e addaan baafachuuf yaallee turre. Garuu dhugaan jirtu labsii yeroo muddamaa dahoo godhachuudhaan magaalaa dhiiraa kan jaamtu keessatti ammoo qeerrootu waajjira bulchiinsa aanichaa cabsee qawween usaamee jechuun kana kan raawwatan tahuun beekame. Nama achirraa sababa kanaan baqate tokko dubbiseen ture haalli jiru akkanaa jechuun dubbata. Nuti yeroo ammaa naannaa bosona culul jaamutti argamna. Namoonni ganamaarraa qofa buqqaafaman gara namoota 5,000 kan dhiyaatan ta'us himuun. Rakkoo mudate kana bulchiinsi magaalattiitis harka keessaa akka qabus OMNF hime. Magaalaan itti bobba'eetu baqannee gara hojii jirama. Qawweedhaa fi kanaan itti bobba'anii hawaasa bultii lafti nama 5,000 immoo baqatee gara hojii qophaa'u jira. Yeroo itti bobba'anii galamu kana bariisaa fi ijaarsi qabanii jiranii irra bobba'an. Oduma wal fakkaatuun godina Shawaa Lixaa aanaa Calliyaa magaalaa Giddoo keessatti dargaggoonni shan humnoota kanneen ukkaanfamanii akka butaman jiraattonni himan. Torbee kana keessa qofa namoonni naannoo magaalaa Burraayyuu fi Gafarsaa keessaa humnoota kanneen butaman 100 ol akka ta'an gabaasni achirraa dhaqqabe ifa godha. Dabalataan ammoo guyyoota 3 dura namoota 5 qabame. Isaanis
Tamiru Alamayo, Dirriba Amanu, Dallasa Abarra, Tolosa Bigi, Bakkala Rayyafi, Ilmisani Yero Amma Wajjira Polisa Koble Karaniyotti Argamus Jame. Dhaggeeffattoota keenya jidduutti oduu gaddaan dhaqqabe qabnaam. Barsiisaa kitaabota afaan Oromoo hedduu fi barsiisaa kan turan hayyuu Oromoo obbo Wasanee Baashaa Du'aan Addunyaa tanarraa boqotan sirni awwaalcha hayyuu kanaa guyyaa irraa bakka sabboontonni fi ummanni Oromoo dhibbootan argaman magaalaa Adaamaatti raawwatee jira. Usmaan Baayyoo gabaasa kana qindeessee jira. Barreessaa kitaabota afaan Oromoo hedduu fi ganna 40 oliif ogummaa barsiisummaatiin tajaajilaa kan turan hayyuun Oromoo obbo Wasanee Baashaa yaadate dhukkuba tasaa isaan mudateen guyyaa kaleessaa bitootessa 24 bar 2018tti Du'aan Addunyaa kanarraa boqataniiru. Hayyuun Oromoo obbo Wasanee Baashaa yaadate afaan Oromootiin kitaabota 55 ol manxassaniiru. Barreessaa fi barsiisaa Wasaneen hojii barsiisummaatiin bara 1966 akka lakkoofsa Baashaa irraa eegaluun Oromiyaa bakkoota hedduutti biiroo barnoota Oromiyaa dabalatee hojjechaa kan turanii fi haga yeroo dhiyootti osoo magaalaa Adaamaatti ogummaa barsiisummaa kanaan tajaajilaa jiranidha kan Du'aan Addunyaa kanarraa boqotan. Obbo Wasanee Baashaa dhalatanii kan guddatan godina Arsii naannawa Bullaallaa jedhamuun beekamutti akka ta'e seenaa dhalootaa isaaniirraa hubachuun danda'ameera. Obbo Wasanee Baashaa dhalatanii umrii isaanii waggaa 65tti Du'aan Addunyaa tanarraa boqataniiru. Obbo Wasanee Baashaa bultii ijaarrachuun ijoollee 5 kan hora yoo ta'u, abbaa shamarran 3 fi ilmaan dhiiraa 2 akka ta'an namni dhiyeenyaan isaan beekan tokko nuuf himaniiru. Sirni awwaalcha isaanii guyyaa har'aa bitootessa 25 bar 2018 magaalaa Adaamaa naannoo Booleetti kan argamu bataskaana Madaalamitti bakka firootaa fi hawaasni Oromoo hedduun akkasumas dinqisiifattoonni isaanii argamanitti kan raawwatame ta'uu namni sirna awwaalchaa kanarratti argame tokko Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif ibseera. Bataskaana Madaalamii kan Booleetti argamutti raawwata. Ummanni Oromoo hayyuu guddaa dhaloota qubee qare kana dhabutti gaddanutti dhagahame ibsa. Maatii firoottan dinqisiifattootaa fi akkasumas uummata Oromoo hundaaf rabbiin obsaa fi jajjabina haa kennu jecha Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin gaddatti dhagahame ibsa. Obbo Wasanee Baashaa yaadatee biyyoon ittaa salphattu jenna. Jibuutii keessatti daballoonni wayyaanee imbaasiin walitti hidhata qaban walgahii kottaa jechuun baqattootaaf waamicha godhaa akka jiran himame. Daballoonni kanneen konkolaataa adii qabachuudhaan bakkoota hojii fi manneen irra naanna'uun baqattoota kakaasaa akka jiran gabaafamee jira. Baqattoonni Oromoo 100,000 ol ta'an yeroo ammaa Jibuutii magaalota akka Jibuutii, Tojorraa, Alisabiilii fi mooraa baqattoota Alii Addee jedhaman keessatti akka argaman beekamaadha. Baqattoonni kanneen mirgi isaanii sarbamuun yeroo garagaratti humnoonni mootummaa rakkoolee garagaraa irraan gahaa akka turan irra deddeebi'uun iyyataa turuun isaanii ni yaadatama.
humnoonni mootummaa maqaaraa faji'uun qabanii baqattoota biyyatti darbuu fi qabanii buufata poolisii fi mooraalee waraanni maaddeffate erga geessan booda hojiilee humnaa kanneen akka konkolaataa dhiisisuu manneen ijaarsisuun humna baqattoota tola itti gargaaramuun jabuutii keessatti waanuma aadeffamee jiru baqattoonni rakkinoota bifa kanaa isaan mudatu qaama itti iyyatan waan hin qabneef usuu qofa filannaa jiru baqattoonni Oromoo achitti argaman. Dhiheenyaa kana ammoo jabuutii keessatti dabballoonni wayyaanee imbaasiin walitti hidhata qaban magaalaa keessa naanna'uun isin waliin marii goonaa kottaa jechuun olola oofaa akka jiran gabaafame jira. Dabballoonni kanneen gandeenii fi bakkoota hojii irraa naanna'uun maqaa namoota bakka dhaloota isaanii yoom gara jabuutii akka dhufanii fi akkaataa jabuutii itti dhufan qorachaa akka jiran illee gabaafame jira. Ergamtoonni kanneen guyyoota jimataa fi sanbataa walgahiitu jira galma imbaasii keenyaa jabuutii naannoo Iroon jamtuutti argamu kottaa jechuun maallaqaas isiniif kenninaa jechuun namoota gowwoomsaa akka jiran baqattoonni Oromoo gara sirraa Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii itti himanii jiru. Baqattoonni Oromoo hedduun garee kana qaanessanii ofirra deebisaa kan jiran yeroo ta'u namoonni tokko tokko hubannoo waan hin qabneef galmayaa jiru. Baqattoonni Oromoo Jabuutitti argaman sobamanii caayaa diina uummata Oromoo biyya keessatti fixaa jiru wayyaanitti akkan argamne jechuun sabboontonni Oromoo Jabuutirraa dhaamsa dabarsanii jiru. Baqattoonni Oromoo Jabuutii keessa jiraatan irra jireessi isaanii kanneen hidhata siyaasaa qabdu jedhamanii biyya jaalatan irraa dhiibamuuf dirqaman akka ta'e beekamaadha. Lammiileen Oromoo biyya Awustiraaliyaa magaalaa Meelboornii fi naannawaa isii jiraatan bitoota 37 bara 2018 kibxataa dhufaa jiru kana hiriira nagaa gaggeessuuf qophii xumuratuu beeksisan. Kaayyoon hiriira kanaatis hidhaa fi dugugaa sanyii mootummaa Itoophiyaan ilmaan Oromoo irratti raawwataa jiru balaaleffachuun mootummaa biyyattitti dhageessisuu fi jedhamee jira. Mohaammed Fantaallee gabaasa kana qindeessee jira. Labsii yeroo muddamaa mootummaan Itoophiyaa hawaasa nagaa irratti shiraan labsee walqabatee lammiileen Oromoo fi sabaa fi sablammoonni Itoophiyaa biyyoota Awurooppaa garaagaraa keessatti sagalee balaaleffannaa mootummaa Itoophiyaa yoo dhageessan gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Haaluma wal fakkaatuun lammiileen Oromoo biyya Awustiraaliyaa magaalaa Meelboornii fi naannoo isiidha jiraatan bitoota 27 bara 2018 guyyaa kibxata dhufuun hiriira nagaa gaggeessuuf qophii xumuruu beeksisan. Nutis kaayyoo fi akeekni hiriira kanaa maal akka ta'ee fi haala itti qophaa'insa jiraattota magaalaa Meelboornii fi naannawa isii gaafannee turre. Itti gaafatamaa komuniitii hawaasa Oromoo kan ta'an Dr. Taarraqanyi Cimdii akkanaan dubbatu. Dhiibbaa akka mootummaa wayyaanee gubbaa irratti godhaniif maaliif dhiyeeffamaa mootummaa wayyaanee waraana uummata Oromoo gubbaa irra gaggeessaa jirti maqaa labsii eegumsamaatiini. Kaayyoo uummanni keenyaa miliyoona 1,200,000 qeessaarraa bu'ee jira yeroo ammaa kana uummanni kunis gargaarsa namoomaa barbaada gargaarsa barbaada gargaarsa sanaaf akka qaqqabamu kan dabalataas namni 10,000 ta'u torbanoota darban kana keessa gara biyya bollaa keeniyaatti ajjechaa wayyaaneen gaggeessite achirraa buqaanii jirani isaanillee gargaarsa akka argatan sabira waan deemaa jiru kana sararaa fi ajjechaa fi sababa mirga dhala namaa mootummaan Itoophiyaa gaggeessaa jiru kana uummanni Awustiraaliyaa kan raanuu baruu fi akka barattoota dhuguu taasisuudhaaf kan ittaanu dargaggoota keenya qeerroo fi qarree keenya kan lubbuu isaanii kibbaa gochaa jiran kanalle achumaan yaadannoo goonaati jechuudha. Biyyoonni alaa kan akka Awustiraaliyaa humna qabanii mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa geessisuu akka qabaniif hawaasni keenya iyyachuu akka qabu yeroo ammaa mootummaan Itoophiyaa maqaa labsii yeroo muddamaatiin waraana hawaasa nagayaa irratti bobbaasee akka jiru uummanni Oromoo qe'ee fi qabeenya sarraa buqqa'uun dararaa arguun itti fufee akka jiru hidhaa fi ajjeechan ilmaan Oromoo irratti raawwatamaa jiru hammaachaa akka dhufee fi yaadota adda addaa kaasuun hawaasni keenya hiriira nagayaa bahuudhaan haqa jiru mootummaa Awustiraaliyaa hubachiisuu fi gargaarsa mootummaan Awustiraaliyaa mootummaa abbaa irree Itoophiyaatiif guutuu irraa kutuuf qabsaa'uun kaayyoo fi akeeka hiriira kanaa ta'uu Dr. Taarraqanyi ibsanii jiru. Hawaasni Oromoo biyya Awustiraaliyaa fi magaalaa Meelboornii fi naannawsanii jiranis gara jabummaa mootummaa wayyaanee balaaleffachuun labsii yeroo muddamaa hawaasa nagayaa irratti labsame hatattamaan akka kaafamuu fi Itoophiyaa keessatti mirgi dhala namaa akka kabajamu hiriira kanarratti bal'inaan hirmaannaa taasisuun dhaadannoodhaan mootummaa Awustiraaliyaatti lallabuuf qophii xumuranii guyyaa eeggachaa akka jiran addeeffamee jira. Keeniyaan daangaa Somaaliyaa waliin qabdu irratti dallaa ijaaruuf karoorri baafatte lammiilee Somaaliyaaf mootummarraa mormii dhalchee jira. Mootummaan Keeniyaa daangaa Somaaliyaa naannoo balada hawoo irratti dallaa dheeraa ijaaruuf hojjetaa wayita jirtu kanatti mootummaan Somaaliyaa qeeqa jabaa dhiheessee jira.
akka mootummaan Soomaaliyaa jettutti dallaa kana ijaaruuf keenaan mariin waliin goote tokkollee qabdu. Jiraattonni magaalaa Baladhaawoo dallayni kun mallattoo daangaa walii galtee biyyoota lameeniin beekamu qaxxaamuruun Soomaaliyaa keessa seenamee ijaaramaa jira waan ta'eef kun ammoo birmadummaa Soomaaliyaa kan sarbee jechuudhaan mootummaa Soomaaliyaattis iyyataa akka jiran beeksisan. Garuu tarkaanfiin ijaarsa dallaa kanaa dhaabsisu fudhatamaa akka hin jirrellee komii dhiheessaa jiru. Keeniyaan haleellaa gareen Al-Shabaab daangaa cehuun adeemsisu ittisuuf dallaa kana daangaa biyyoota lameenii gidduutti ijaaruuf bara 2015 keessa karoora baasuun isiitis ni beekama. Haalli biyyoota lameenii gidduutti dhalate kun hariiroo biyyoota lameenii duraanuu daddaaqamaa ture daran kan hammeessuu jehu xiinxaltoonni. Egaan daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii oduun galgala kanaaf qabannee dhiyaanne isaan gammaa dhageessan ture. Waan waliin turtaniif galatoomaa jecha ogeessa kaameeraa fi tekinika keenyaa Abdii Jamaal waliin ta'uun oduu kana kan isin dhageessan Badrii Yusufii qophiilee Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii hafan waliin tura.